Geelee imee tolfadhu naaf. Tolfadheetu jira geeleetii. Yaa jaddumaan na qabee beekte. Mucaan tiyya kunoo gurbaa miskiintichuma tokkoon daddeemti. Gaafaan abbaa isii heerumu kana laa warri keenyaan. Tujjaaraaf si kan odoo naan jaan tujjaara isii abbaa isii kan heerumu. Eegaan isii heerumes waan irraa qayyare takka hin qabu. Ilmaan naqa isaa gayyaasuu malee obboleettiiti. Garuu ilmaan babbareedaa kanaan isarraa dhale. Inni gaa ammaan tana ilmaan gizee intala tana gurbaan dhufeefis ni kanninaanuma ja'a. Miskinaa tujjaara addallaa ulaala abbaan mana kiyyaa. Beektaami? Saniifuu hawaan inni jedhu irratti miti. Anis kaalaa nama narraa qayyaruun barbaadaa beekte. Jireenya kana keessa gizuma kam gizee hunda hulbatuma raafuu kanuma kana mixaayis bakulee fa'aa fedhanna jiraata. Saniifuu nuti ruuza paastaa nurraa jijjiiruu barbaada. Intala xiyya tanaa miskiina dhiisi. Tujjaaruma kana na fidii. Jeetiin dadhabee amma tujjaarri tokko dhufu jiraa fi haa miskiinticha tokkoon daddeemti. Mee saniin siin mari'adha jeetiin si haame. Mee ati maa hallaan jetta geelee mee addanaa baasi. Atillee duraan dhugaa siin beekaa gabbattuu bareedduu takka turte odoo abbaa mana keetii kana hin heerumin akkasumaan saa. Ee wallaahi. Amma jireenya kanaa wajjin kaa waa ati ta durii miti yeroo laalee si agaru. Mucaa wallaahi. kee tanaas rabbi si haa qaceelchuun siin jaa. Garuu adastuu kan teenya. maqaa dhimaan amma dhufeef kun kaa yoo ka bareedaa ta'u ta'e yoo nama gaarii ta'u ta'e warri isaanii nama nagayaa ta'u ta'e ka beektu ta'e abbaa mana keetii jalaa qaadiin didiini. Ni kaanuma godhi mucaa tee tana aruuza taasisnaan siin jaa. Ijoollee tee babbareedduu tana carraa kana ittiin gubin. Shiishaa fi jimaa hanqa kanaa jiru hanqa tana laaltee. Baranis waan dinne. Mee duba taa coroon qamati yaafuu kun waan kanaa. 200 300 bitee inni nu kuuni dalaga abbaan manaayi. Saniifuu bar jireenya wal nu danda'uu dide tujjaaruma tokko kanarraa jijjiiree kaa obbolee fataan godhee mana goojjoo tana keessaa jibilaastuun nu galchee raa wajjin isii hojii goonu nuti walumaanuu nama nu jiraachisu barbaanna malee kan miskiina hudduu cittoo gaabboleetii akkaan godhu qabu ani mee tana gaa egaa tiyatte abbaa mana kiyyaatiinis mari'adheeti itti laallagaa dubbii tana yaa geelee. Mee walumaan itti ilaallee du'aa isatti goonee mucaa tee tana kaa gorseen illee siifiin gorsa bira yaamee sii gorseeni. Wayi mee akkas na godhii haa geelee Kanninaa fi mee haa hedduu sifitti naariin ati. Ni kanninaa umaan jettu. Barfitti naare amma abbaan mana kiyyaa gizee dhufe miskiinaa tujjaara hin jiru keessiin qabdanii kumaan godhaaf naan ja'a an saniifuu haammaan tana nama inni nu waan takka hin qabuumi abbaan mana kiyyaatu aanaan nurraa akka jijjiiruun barbaadan Mee jireenya waan takka si- ilmaan lameen kana kaa bakka bakka bareedduu naqeen jiruu bareedduu naaf inni ciqilfannee akka tatteenyu barbaanna malee nuti ganaala ganaa obboleettii tiyya Kan akka abbaan sii takka na godhee takkarraa eegallee nuti lama jechuun danda'an. Mee qoysi. Anuma gubbaan eegga cabsuun na dhufuu qaba malee. Miskiina kutaa osoo doon ta'e inni itti jireessa namaa ni jiraami. Tujjaara kute keessaas yoo mucaa ta'e kana hanni ijoollee ta'e babbareedu kanaarra tujjaarri nama hin bulchu. Miskiinumaa wayyaan siin jaan. Miskiinni kun yoo carraaqqattee hojii keessaa baate irra siif laa abbaa mana keetii kan amma akkana jiruu tana hojii dabarsitee gaafa tujjaartan bar bootaa takka sii qaba. Garuu tujjaarummaa tana mucaan teetu yoo dheeyxe isaa tujjaaree ilma tujjaaree gisee mucaan teetun dheeyxe akkami yoo bar xiqish takka adagaan takka isii arra hannite adagaan takka irra dhufe maal jaamaa mucaa kana maqaa isii bunu beeyta. Way faanaddoo ja'an warra Faanaddoo ilmoon ja'an. haadha ilmoon haalteetiin miskiinaami sanii fi Mucaa isin teetirraa tujjaarummaa kan odoo barbaaddaniitiin hun ja'a. Dhugaa, bololummaa ammaa kana hin laalin. Way bakka tanallee Shiishaan galatoomi kun narraa siin laalte. kasaarimmee. Narraa laalte addee galatoomi mee bagumaan si haamee wan. Hayi tana. Ayee haa bakka wanti ni nan siin joonni beektaa? Ayee. Khalaas kaammaa warra keenyaas amala isaanii ni beektaam keessaafuu ummaan tiyyallee ni beektaami. Baabaan kiyyallee waan takka hin jiru ni beektaa? Baabaan kee nama gaarii fakkaata eessa? Baabaa kiyya nama gaariidha inni wanti biraatiif sin jaalanne haala amala kee kanaan naatee nama gaarii ta'uu kee kanaan naatee malee waan biraatiif miti aan siin jaaladha. Yoo na jaalattu taate bakka na fuudhi waan naan deemmattu yoo qabaatte na fuudhi siin jaani waan biraa waan ijoon qabu. Ummaan tiyya garuu ummata tujjaara yookaan ammoo diyaaspoorotaafis kan naam naam jechuu jirti. An bakka yoo na fuute das na jaa rabbii waliin yookaan naati addunyaan fiixeessa ganamaatiin dabamti. Ammaan tana takkaati na fuutuuf fadhe. Fuudha uumaa miti qabeenyi jechuun ni argama. Anillee ammoo warri keenya qabeenya ni qaban bar. Jimaa ni qabna. Dubbaallee ni qabna ati mixaayisu kataaraa 12 fa'aa qabna jechuun namni hooma nyaatee dhugu malee waan maaltu jira wanni biraa. Siin fuudha gin ammoo waa hundaafuu an fuula warra keessanii san dhaqee isaaniif garsiisee jechuun isaa hayyama isaaniitiin siin deemuu qaba malee aadaa fi safuu Oromoollee balleessee akkanumatti harka qabee alatti siin hin kutookee mana keessan dhaqeetitiin isaanummaa waan jaan aanaan jaan. Alatti akkana siin deemu gin niin qaba qabeenya haa qabaniis haa iddoo irra jiruus haa mukarra jiruus hundinuu qabeenya waan nyaattuun dhabduu kana qofaan siin jaan waan naan deemattu maallaqaa dhiisi. Naaf gala ana waan hin godhu qabuuti akkas godhe haala mijeessi ummaan tiyyaas ka akkasiiti waan jennee saasoo hin finne sanumaafuu bakka mukarra jiru qabaantus gurgurreeti haala mijeeffannaa diyaaspooraanis yoo rabbi jee arra yookaan ammoo sa'a muraasa booda ni dhufa naan jaanii. Bakka akkasitti yaala miti. Anis diyaasfooruma saniin fakkaadhaa. Kanaafuu diyaaspooraa saniin fakkaadha yoo qaqallina lafee kana fedhanis laal jaakitaa asii gahu bitadheetiin huccuu 7 ol gubbaan kaaddeetti dhaqa. Taanis garaafaa keessa guuttadheetiin itti dhaqa. Akkaan itti firraa gowwoomsu hin dhabu uummateetu. Liqiillee fuudhu hanga saniis hin dhabu haa keessa. Ummaan tiyyaani ummaan tiyya sanuu beektee qaama namaa kana laalti fi ammaas. Namarraa ol bananii moo? Laalti. Ee ummaan tiyya bara akka Yoo akkas ajaa'ibaati. taate ifiifuu if qabadheetiitiin callee ayyuu guddoo tiyyaa ta dur fakkaatti lafeen tiyya ta duudaa giseen akkana godhu. Dhugaa Ummaan rabbiitis tiyya bakka akkas- gitaara muuziqaatti dha'uu ni ta'a cinaachi kiyya an isaan akkasitti hin garsiisu. Ummaan tiyya bakka. Huccuu 7 uffadheetiin dhufa. Ana mala kee kana naatee akkaan toon qabu uffataas ni ammaas miila kee miila rifeensa nama laalti ummaan tiyya. Maallaqa qofa osoo hin ta'in akkasi bakka hundaa alaa kullee ala akkas godhu qabnaani bakka hayyee yoom naan badatta ammaa yoom deemnaan. Dura mee warra keessan dubbiseetiin siin deema. Warra keessan kanaas niin amansiisa. Kaalsillee ka abbaa kiyyaa tokko jira sanumaan itti uffadhee Yaa dhufa akka jaalallee kiyya mee. miila nan agarreen godha. Jaalallee kiyya wayii sii mumee amma ati akka dura yoo deeyte si hun dhiisa warra keenya agarteemi diyaaspooraa maallaqa qabu yoo agartummaan tiyya gammaddee waan gootu qoonqoo agarteemi paastaa agarteemi paastaa daqqaa nyaata addunyaa sana agarteemi hunda gootiif sanumaafuu an ammuma akka ati naan deemmattuun fane wallaahi. Asumaaniin siin badaatu. Ee haayyaa akkamii sii taatu baan. Way bada reedde kasareen reedde kiyyana dheedde jedhu. Waan godhuu qabda takkaffaa rifeensa kana agartee mana rifeensaa dhiitee piris naa godhaa jettaan huccuu teetis ta muudii qabdu ni beektaa mi muudii Hay maqasaa fi shiggireen hin jiran ijoolleen ganda keessa narraa tolfatu manni rifeensaa maal? Akkasii miti mana rifeensaa dheeyxeetii faayettee huccuu bareedduu alaa kullee ala boontee warra keenya dhufuu qabda. Huccuu bareedduu. Ee. Hay tun narra Cuffaa tun jirti. bareeddu. Hin bareeddu sanuu huccuu keessaa mul'attu bari yaa habiibii kiyya akkamii si godhame. Bar kana si himi akkaan nyaatu kakatu ifittiin beeka huccuun keessa guuree mul'adha. Kalaas bakka akkas Atumaa warra keessan irra natti hammaatu jira. jira. Uffadhu huccuu qubees cufaas uffadhu faajee kuttuna. Ayyaa rabbi isiniin kadhadha jidduu sanatti mi'a. Har'a keessummaa takkaa dhufuu deema kaayi. Hayyee. Ta mucaa tiyyaa san kaa. Hayyee. Gurbaalleen kaniin siin jee kaa tujjaartichi kaniin jiru. Haya. Kuna huccuu tana hadiyyaa na fide. Hayyee. Kaan huccuun hin bareeddu. Wayii hedduu bareeddi. Hayyee gaamee. Hay. Akkana kunoo tana na fide kaayi. Hayyee. Mee kaa amma abbaanis ni dhufa. Haya. Izi abbaanis dhufe kaa mee atis kaa geeletii kaa aa na hojii gorsitee immoo mucaan sadiis ni dhufti gaa mee kilaasittiin kuteette. Ila ammaan tana bakka isin jirtuuf beeku yoo isin dhufte niin gaafadha. Hayyee. Akkasi kaamee akka goonu. Akkasuma goonaa'uu kaayi. Mee ni ilaalla haa. Hayyee. Hayi kunoo dhuftee ulaa bakka irraa dhufteefu. Ajaa'iba. Osmee yaa tiyya. Mee hooggattaa yaa ayyoo tiyya. Dhagaa wallaahi keessumaa sirra dhufee sammii. Ee, ammaa Dhagaami. tiyya. Fayyaadha. Fayyaa ammaa Fayyaa. tiyya. Intala tiyya. Baga rabbi si fide nutumaa bar waa'ee keenaa fi geeleen tiyya akkana teenyee haasoo nu dhufte haayi. Haaya, ummi. Alhamdulillaahi baga dhufte haayi. Kunoo gurbaan hadiyyaa kana naa fide sanilleen kaa. Arraan tana dhufu jira haayi. Kaniis kan nuuf deemu kaa intala tiyya. Mee gurbaa miskiinticha humaan hin qabne sanis narraa dhiisii aayyoo. Aayyoo kumaan keessaa ba'u nu godhi haamee. Yaa intala tiyya. Kunoo mee haamee akkam jetta mee yaa dastuu teenya meetti dubbadhu mucaa tiyya. Akkiniin jee mucaa tiyya haadha tiyya. Taatee hagoo maal jette? Qaalii ummaan ta'e jette godhuu qabda. Waan hin siin jiru qaalii ummaan ta'e siin jettu godhuu qabda. Kunoo gurbaan odoo siin fuudhin hadiyyaa bareedduu huccuu bareedduu tana fideef. Ee. Kunoo boodarra tana fideef. Boodaa maal fiduu fiitaa waan addaa fiduu fiitaa gizee sii tana harkate sii bareedduu tana gizee harkatetti qaalii ummaan ta'e siin jette godhuu qaalii haadhaa godhuun dirqamaa ni beeytaami. Haati fi hamtuu qabdu na dhagaye. Haadha fi qaalii fi ni godhaniif. Qaalii ummaa teetii godhi hamtuun sin feetu bultii tee bareedduu feeti. Heerumtee baateen faayidaa siin qabdu haadha tiyya. Heerumtee baatee ni feetaa? Iffadha abooticha. Saniifuu qaalii ummaan tee siin jette gootee gurbaa amma dhufe kana nagayaan heerumuu dhaan siin jaan. Barga abootii sanillee waan isinaan jettanillee waan didu. Eegaa ilmoon haadharraa eeyba fudhachuu waan bareedduma. Laakiin kaa gurbaan biyya alaa kunillee kaa xiqqishoollee taatu narra guddaadha. Bakka haa jireenya biyya saniitis ni beeytaasi. Mucaan kun garaana godhee yoonii fi gurbaan amma Ameerikarraa dhufu kun garaana godhee asin na dhiisee deeme. Yaa garaa si godhee deemu hin deemu gurbaani. Gurbaan laa fooqiin ati ilaaltee agartu tun ta'e isaati. Ayyootii gibbii ajaa'ibaa kana as ijaarratee jira. Intala abaluutiin fuudhaa jee biyya sanirraa nu qoratee nu dhufee naamusa qabda je'ee intala tiyya si fuudhuu deema. Si jiraachisa jiruu bareedduu yaa ayyootii egaa booda gisee intala biraati dabare sheenaan narraan baatu an. Guyyuu wayi intala tiyyaaf kan dhufeen ta'ee na qaanyeessitee hin jaa. Yaa ilmoo tiyya na qaanyeessini gurbaan namaa dhufa jira. Mee ammaan tana qaalii kiyya godhiituma. Akkasi gurbaa kanaaf si gakkanneetuma mee sabbaree firraa ta'a. Wanti sheenaa gootu hin jirtu wanni ummaan teette waan likkiiti mucaa. Ati afaan namaan beeytu duraanuu. Taate bakka abbootii waan hin godhun qabu gaa'e waan ummaan tiyyeette caalaa waan hin godhun qabu. Sanumaafuu haa carraan kiyya bareedaa abaarsaas waarraan fudhadhummaa tiyyarraa. Heerumuu qabdaan siin jaa bakka amma dhufe gurbaani. Miskiintichi kun ka akka ta'u hin qabu niin qaba barqaadhimaasi. Mee isaas isumaan. Waan siin jennu dhageeffadhu. Waan Ayyee taate gaa'e abbaan isiitii isaa dhufu Bakka. akkasi gisee abbaan isii dhufe Irra waan wal isiin dubbanna. jettu akkasi ilmoo isii afaan dhageekaa akka godhu haa godhu dhiiraan narra beekaami aniin tun intala dhalaati an ammasumaan jaa haa dhufu abbaan Booda kee manguddoo irratti akka waan takka hin dubbanne laa. nan qaanyee isin anaayyooticha. Hayyee abootii anis niin deemaati. Qaalii ummaan ta'e siin jette godhi. Deemtee adastuu teenya. Taate haa. Haaya nagee hangalimee. Taate Haaya nageetti. nageetti haa. Akkasumallee nurraa haati abbeetis dhufu jira akkana kofoo tan uffatteeti naa deddeemuun qabdu ani. Kai meena cinaa huccuma tana sirraa qayyari. Abbee dhufu jira. Ilmoos dhufu dhiyaate amma za waqtiin tuni saraara. Maa jimaa kana naggadin kanin. Inta sumeeyyaa. Mee jimaa fi bishaan naggaqqayyaan talati. Akkaan silaalee harku kana waa qaalii qiyyaa hin qabdu ati. Wayyaa ummaatii yan maaliif hin qabne hoo kunoo jimaa. Wayyaa. Mee ka'i kaayi kitaabaas lallaaliiti akka taatu ta'e mee antalati ya ka'i mee. Taate haa ummaatii yaniin godhaa babaan kiyya dhufu jira. Ee dhufu jira deemee. Taate haa babaa kiyya gisee Waa'uma kee wal maree. wayyaa nama gaariidha jedhee waattii hime abbaan. Mee waa'uma keetii wal mareechuu jirnaa fi abbaan manaatu sirrattuu wal dhibuu teenya ganaa mee hayyooti ya deemati. Taate ummaatii taate taate. Ah dhuftee abbaa manaa. Hajii akkami? Nagee wallaa abbaa mana kiyyaa gaariidha. Nagee wallaa. Akkam islaa bakka irraa dhufte hojiin akkam jetti? Hojiin bareedduu fa'a. Manaa haa mee eega dhufte haa akhbaara haree kayin harkaa sii qabu. Mucaa teenya tana haa. Gurbaanis dhufe as jira mayi alaa manaa sii qaba. Mucaan waan hin taane haasoitti. Mee ati kam jetta mee dubbii tana irratti haa. Yaa boo dubbii tana bar ilaa arraa dubbii tana ta harkaa qabu si. Hayyee. Ka isa kanaanis nu dhufe ati. Haa. Yookiin inni as ijaarate jetteetis talaaltu ati. Haasawaa fi jettee amma haasawmaa haasoytuu dhalaadhaan ati. Ee. Waree hunda sumaa ganda keessaa beeka ani ijoollee tiyya gurguddisee qaraasisee faayidaa akkana harkattu hin barbaadaan. Akkasii miree haa. Bar akkanni asiin isin dinne faayidaanis ilmoon numaan fadha. Hojjuma dhalle ilmaan kana kophatti hin dhalleeti. Hayyee. Anis kaa gurbaan kun qabeenyaas ni qaba. Hayyee. Gurbaan kun laan nama isiirallee sammuun bilchooti. Ijoollee waxatee isiin deddeemtuun tanarra gurbuma kanaarra bulchaa. Dhugaadha. Gurbaan fooqii qaba, makiinaa qaba. Bareeda. Bibbii guddoo asii qaba. Sanumaan- Nutuu mana kana keessaa nu baasuu danda'a gurbaan. Haa ta'u. Saniifuu haa ta'u. Gurbuma kanaaf ni kaa goona qaamee mucaan tee qaalii namaa hin gootu. Ani amma kan hin fadhu ni beektaa? Amma akka ati jettutti inni jireenya kiyyanarraa haa jijjiiru je'ee ilmoo tiyya waan kanu jireenyi kiyya jechuu kanuma si fakkaatu kana fakkaatu jiruun tiyya jiruma tiyya hireen tiyyaa fi tee tiyyaa fi tee takka. Hireen Takka. ilmaan immoo kophaa namu rabbi waan qoodeef gaa hin dhaban. Saniifuu tujjaara jee amma Ameerikaa dhufe jee isa kanaas waan laalu ani. Ani miciyoon tiyya namuma gaarii haana harkattuudha kan hin barbaadu si galee mire kanuma ulaagaa guutee sharafan karaa deemaa dhufu san san hin barbaada. Amma ni dhufna jaanii san. Har'a dhufuuf yaan jaaspoortichi niin dhufa jeegaa gurbaani. Ati amma wanni akkana goggodhattuuf huccuu hanguma inni sin naqe kanaatu tokko qalbii si fuudhemi. Tun qalbii na fuudhuufi miti yuumee sittiin hima. Aye. Jireenya keenya kaganaatiifuu Aye. ati ila yoom gaamee dalagaa ta'e taate qabdu niin harkaani. Ila yoom mucaan miskiinaa heerumtee bakka jireenyi gadi galoo haa jiraattu yatta abbaa mana kiyyaa akkana narraan ta'in kaa. Lakki saniif himi bara. Amma jettee anumaa hunda sodaachiftee. Si sodaachisu ani. Amma kana akkanatti huccuu tanaa fi waan maallaqaan hanga xiqqaa sii kennu kanaaf ilaa arra ati xabaqaa isumaaf sii dhaabee bar. Yaaboo miskiinni eenyu qaba eegisee akkanatti akkana godhatu amma booda sumaa'uu kaa innummaanu haatummaanu naa taate dubra jeetuma. Laal akka akkana bololtu kanaan atumaa hoo si dhabuuf hin taa'u booda taa'i. Waan akkanaa tana hin jeen kaa. A'aa hin jeeni miti. Hin jeein waan akkanaa tanan siif hin hima ammaa san. Amrii tiyyatti deemta moo Amrii teetittis niin deema. Iboo. An ammoo waanuma nurraa fakkaatu laa waanuma nageeyaatiif ilmoo kana. Amma yoon ani kan nu jee hoo fakkeenyaaf. Yoon ani kan nu jee. Ee yoon ani kan nu jee. Ilmoo tana Lakki kan itaafi. Akkana nan godhin abbaa dhiiraa garan galin kaa. Ilmoo tana waliin qabna. Qabeenyi isaa kasaati. Laal huccuu si barbaaddu bara anis siif hin bitaa. Miskiintichi sanis huccuu takka waa namaan dhabu namni tokko. Aboo mucaan Fuula isiin gara bareedaa deddeemtu geeleen si anumatti himtiiti. Akkam. Mucaa hin taane tokko bar ganda gadii kana warra ooyiruu diimtuu as duubaa qabu tokko hin beektu as jala laga gamaa kana. Nin maal ijoollee. Ummaan isaa mixaacis gurgurti. Ka rifeensa akkanatti ol dheeressee. Mataa akkana dadhaabee rifeensi dhadhaabbatu. Anti yaafuu kunoo niin qama. Haati isaa mixaacis gurgurti. Yoo jibaa barcaa na fidi yoo waan na fidu qabu gurbaan ani maal taateeti? Mixaaxisi gurguraa. Mixaacis gurgurani. Ooyiruu qabani, ooyiruu. Ooyiruu qaban qataarii shammojaa qabani. Yaa salaam saniin nu ta'ee galumaa nu. Saniin. Bakulee affeellanna. Lakkii aadaa teenya mixaaxisa warra qabu kanaatitu numa aslii aadaa teenya numa ooyiruu jabeessee eega jiraate. Mucaan ulaagaa guutee horfe rabbi haa walii kannu. Isiin akkam jette amma? Isiin gurbaan akkana gaaranii dhufa yaa ilmoo tiyya nan qaanyee isin ijeetiin naaf igeeleen tiyya takka illee itti dubbanne maal naan jetti ammaa tiyyan gaa tujjaara kana hin danda'u ammoo abbaan kiyyaasaa abbaan keessa ni dhufaan jeen saniifuu an miskiintichumaan jaaladhuun qabaa namaan jaaladhuun qabaa jette an kaammoo gurbaan irra dhufu jira ballamni kiyyaa fi kasaa irra abbaa mana kiyyaatti simeen jeen dheengadda dubbii tana suma aniin tuqee. Bareeddu bareeddu amma dubbii bareeddu muciyoon karaa bareedaa naaf iddeewu. Bakka. Fadhii isiitii alaas ba'uu osoo hin ta'in nuti dhageeffadhu kaa. Ijoollee lama qabda. Dubra lama qabdaa mire. Dhage dubra lameen irraa takka jiddu takka halaallatu. Nuti dhorkannu haqni isaa yoo kanus seene ta'e haqa isaa safarraa kannina. Laakiin ammoo yoo guddoof dhufee xiqqoo tanaa jaalate maaliif beektaree? Mee gaani laalla akkasiisi tanuma rabbiiti. Afaan nan goggooysinaa siif intalti ta'anii. An waanuma abbaa ilmoon haa godhaami gurbaan dhufe kun ta'e yoo intala tana narraa halaaleessees intalti dubraa gaalaan deddeemuu hin taatu narraa halaaleessi dhiirti kana jala ejjiti. Ani hin dhaqqabu ijoollee waxatee zabanaa kana laalan an silaa gurbuma sanii hin laale akkuma ati Ati bara laal. Ka ijoollee tana gurguddisee kadhale abbaan ana katti laffa ana ati manuma teesseetuma laal jimaa qama'aa shishaa kee dhugaa. Shishaa sanuu dhuguu dadhabe har'aan tana bu'an. Amrii keetiin heeruman jechuu barbakka tujjaaraa fi miskiina kanuma feeteef boqqolloo seete moo bishinga seete kan akkana facaaftu uummata gamaa gamatti. Ani hin facaasu bakka si dhiiraa Mee miciyoo naa mee miciyoo. Si meeyyaa Ommi. inta koo ejjitu abbeetis dhufe gaayii. Hi ommi dhufe nagayaami baaba. Baaba nagaa. Afaan na goggooysitan ani. Ottu gattaayi. Nagaya baaba. Waanuma naa gaariitiin silaa barbaadani waan Akkan riskii siin jedhe dhaggeeffadhu. Maa jette? Waan gaarii gaarii jette amma ani namni nan fadhu ijoollee tiyya kennuudhaaf si galee ijoollee tiyya nama gartee namummaa qabu. Illa namummaa qabu siin jiru ilmi namaa hundi baatii sagalii dhalate nama masluufan ta'een kan dalagatu garte boqon kan dalagatee warra isaa bulchuu danda'u warra isiitis bulchuu danda'u kan dhugaan jaalala keessa seenuu fadha kan dhugaadhaan soddaas kabajuu fadha akkasiin fadha. Sani malee an addunyaa addaa hin laalu maallaqa amma silaa tujjaartichi kun fideeyu qabeenya kan guutuu yoo sii kanne atumaa irra abbaa ta'a malee an takkaa mana keenya keessatti abbaa ta'ee hin beeku. Awwaama abbaan kiyya naan jedhuun godha abbaa kiyya naa taateen dubbiin tantee uumaan na hiraarse. Akkas gaayitu dureenuu amala kee qabdi. Amma wanni Isin. amma Umar koo qabu mucaan jaalattaati. Mucayyoon jaaladha miskiintichi saniin jaaladha. Isin dureenuu miskiinummaa raachii bakkuu feetaniiti. Maallaqa Niin qaba intalaallaa ta dhugaa ilmoo qalii Takka tiyya takka qabdi. takkatti addaa fudhanna. Ee ni taati. Silattu inni kun nurraa Du'aan gadi annan sablisina ammoo gisee gurbaan namaa dhufe hadiyyaa inni akka kaayetan ofirraa hin salbaasaa gisee inni. Adiyyaanuma isa Mubarak dhaaba qaxxaama jira baaba. Amma waa lama callaa dhaggeeffadhu. Miskiintichi Dhaggeeffadhu. Rabbiin ni dabarsa. Amma inni kun isii wayii beekaan harkuu barne hin beeku warra suura beekaa mire. Ee suura beeku. Bakka eega isiin dhufte booda miciyoon tun nama isiin jaalattu itti isii itti himatu. Weerrumaan Achi booda obboleettiis ni garsiifna laal. Taate mee akkuma Kun hojii jettu. obboleettiini. Obboleettiis achumaan barsiifnaa mire. Ee tarra guddoo kanaan naamusa qabaa tanumaan kan naaf isaafi. Gurbaa. Kanuma irratti du'aa godhachuudha malee uummata akka rakkoon hin jirtu. Na hiraarse. Galee waan itti wal falminu hin qabnu jechuudha. Manuma tokko keessa teenyee walii galuu dadhabne bara. A'aa atumaa uka ilmaan irra ijaaru jiru an. Asirratti hin jaaru. Taate ati gisee isee heerumte ooyiruu sadii kataarii sadii qaban jaanii mixaatis. Rabbiin namaa San namummaa. qottee hojii gurgurtummaa isaa fi ejjiinumaatii miti. Numaa wajjitti gallaa'u abbaan mucaanuu akkaan beekutti abbaa hin qabu ooyiruu isaa irraa hafe mokkam achi wajji gallaa'u. Leeyitee hojii ooyiruu san dalee. Eerus barqa taarii meeqa qabani baaba. Hayyaa. Ayyee. Seeni seeni seeni. Waaw, ijji tee bareeddu wallaahi. Galatoom.